Kara fuulduraatti Oromiyaa keessatti hospitaalli aanaan nu barbaachisa. Sana gochuudhaaf galiin dhufuu qaba. Galiin amma guddateera jenne kun kanaa olitti guddachuu qaba jecha. Gaafa galiin guddatee mootummaan achirratti deebisee invest godha. Barsiisota ga'umsa qaban, hakimoota ga'umsa qaban qaxaruudhaaf, baay'inaan qaxaruudhaaf mindaa isa barbaachisa jecha. Kanarratti mootummaan akka jabaatee humna guutuudhaan hojjetu sirritti galiin guddisuu irratti xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu danda'u tura jiraata. Kanaaf uummanni keenya nagee malee daldala gaggeeffamu kamiyyuu fuuldura dhaabbachuu qaba. Maaliif isatu situ hatamaa jira. Mana keetu hatamaa jira, qe'ee keetu hatamaa jira. Eeyyamuun qabu uummanni keenya. Nama biraa miti situ hatamaa jira. So daldalli kaffaltiin kaffalamu kamiyyuu nageedhaan akka ta'u gochuu barbaachisa. Kana ogoone hoo dinagdeen naannoo keenyaa guddaadha. Guddina dinagdeen naannoo keenyaa faana saaphana galii keenya sadarkaa sanaan yoo bal'ifne humni naannoo keenyaa akkasuma guddataa jechaadha. Kanaaf waggaa gabaabaa keessatti akka sila kaasaa ture galii naannoo keenyaa tiriliyoonootaan ta'uu danda'a. Maaliif dinagdee guddaatu jira. Wanti qonna irratti amma dhangalaasaa jiru inisheetifoonni kun hundumtuu dhaawataan galiitti deemu. Qusannaan amma jennu kun liqii nama fudhatamuu jalqabame kun aadaan liqii bal'achaa jiru kun baadiyyaa Oromiyaa keessatti magaalota Oromiyaa keessatti aadaan liqii guddachaa jiru kun hundumtuu booda galiitti guddata.